kutaaloo qaballee sagaleen koo walaloo hin taala. Utaalaatuma jedhi rakkoon hin jiru. Afuurri sin citini malee rakkoon tokko hin jiru jedhi. Walaloo xiqqishoo ta'uu qaba walaloon kiyya islaamummaadha. Waggaa guddisuu jedhish. Kottu yaalma namaa dhagahi waan gaarii dukkanattiin jaamiin baafadhu gargari amanuu baattullee amantii wal bari isa kami dhugaan isa kami dharri maddi cobu malee bishaan burqee yaa'u maagaannisni of malee hidheen taa'u mukni bishaan malee biqileen daraaru mana bu'uuran qabne ilmi namaan jaaru bilaa shalkanifee hin calaqqisu abdii wanni gartu cufti abbaa tolche qabdi. Rabbii dhamamarraa uumee jiraachisee ilma namaa uumaa hundarra caalchisee caalaan hundaa isumaa makhluuquma isaati uumamni waa hundaa amrii isaatiin taati. Waan inni nuuf filee dinnee mormuun fafa kottaa waliin laallaa gama milkii dafaa ka dhugaan hubatee ta'ullee muraasa amantiin islaamaa kennaadha badhaasa. Islaamummaan maali mee maal faarraa beekta eessa faarraa baruuf barbaacha sii dhaqxa dubbisteeti moo miidiyaa hordofta. Waanuu si ilaalte kitaaba sii cufta. Namni dhugaan galteef gama haqaaf fiiga haqaafuuf wareegee haqa qofaaf dhiiga. Rahmata isaa malee ofiin jirran jennu islaamummaa rabbiif lubbuu ofii kennu. Qaceellaan ni beektaa sinfeesisu limdii tokkicha ol tahee rabbiin qabu qindii. Hidhii malee ilkaan gammadanii seeqan onneef ijaan malee seehan dhugaan beekan. Utubaa jireenyaa hidda dhamaatiru yoon beekne baradhu islaamummaan jiru. Miidiyaan hedduun isaa gaarummaa siin himu ololli isaan himan dhugaa waliin simu qajeelfama jiruu ittiin oollee bullu qur'aana dubbisii madda isaa qulqullu farra yakkaaf cubbuu dhabamsiistuu shiraa boqachiiftuu qalbii buqaastuu gidiraa firoomsituu sanyii alagaa fi firaa haqa daban qabne haqni nuusii jira kuusaan galmee isii ifa qaba adu addunyaadha ibsa jijjiirameen badu. Islaamummaan jaalala islaamummaan kabaja hunda wal qixxeessee itti godha darajaa mootii biyyaa ta'us sooressa qabaata mataa isaa qaqqabee sujuudee salaata kan ormee of dhabee haqarraa fagaata kan rabbiin fedheen ishiidhaan jiraata. Miskiina garaa hidhatee beelaan ciisee rafne dadhabaa hiyyeessa homaa takka hin qabne daalachaa fi diimaa gurraachaa fi adii isa wal qixxeessaa hunda gubbaa gadi. Taayitaan sin caalchiftu miskiina dadhabaa kan imaana qabu rabbitu ol qaba caalmaya barbaannaan cubbumarraa citi wal caaluun imaana malee taayitaa miti gurraachaa fi diimaa adii fi magaala gubbaan laalu rabbiin imaanaan madaala bahaarri bishaanii fardaan irran ceetu ijji laaltee gartuu baala qaranseetu rakkinoota addunyaa seerattiin bulmaata qajeelfama guutuuf qur'aana furmaata seenaasii waa xiqqoo narraa dhaggeeffadhu waan feetes boodarra murii murteeffadhu. Gaafa jaahiliyyaa zabana gaaf durii kalmi namaa laaltu gubbaa keessi xurii gaafa abbaan intala jirtuu shi awwaalu ilmi namaa gabra gurguree dallaalu gaafa jiruun namaa namummaa hanqatee zummiin dachii guuttee lafarra bal'ate gaafa hundi namaa dukkanaan dhimimee shirkiin sakaalamee yaanni isaa hidhamee aadaa duubattafaa wallaalummaa qofa. Inni keessa kufanfaltii fi horofaa gaafa san ture gaafa rabbiin garaa laafe ummata jallate qalbiin isaanii laafe nabiyyi rahmataa irra caalaa khalqii ka ergaa isaa namaa dhiibbaan goone dirqii nama akkaan qaceelaa isaan keessaa filee isaanitti erge keessaa baase qilee sodaa rabbii gaara bittinnaawee baqa gaafa san eegalte jijjiiramni haqaa. Suuta maaksii sodaa ija keerraa saaqi haqaaf qalbii banii dhugaa soqii faaqi akkas maleen gartuu dhugaanni hadhaawa mindaan isaa garuu dammarra mi'aawa qaramtooleen akka Awuroopaaf Ameerikaa amma reefee galte qulqullina harkaa gubbumaan qarooman keessi isaanii dheedhi isaan jala deemtee hin gabbarin fedhi guyyaatti yeroo 5 bishaaniin dhiqachuu qulqullina fayyaa ilkaan faarigachuu dhukkuba xiqqeessuuf hin nyaatinaa bakti waan isin miidhurraa fagaadhaa halaalatti ibsaa dukkanaati ifaan dukkana maashoo waan isin macheessaa hin dhugiinaa farshoo takkumaan sooromuuf gariinis dhumaara bu'aa tokkoon qabu lakkisaa qumaaraa rakkoo walii gartaan walitti neegina wal gargaara malee walis hin miidhina zummiin jibbamtuudha irraa of eeggadha ofis namas miidhuu of dhorgaa baqadha jechuudha barsiifti islaamummaan tanaa dhugaasii baradhaa meekoota amana jiruu raahaa qalbii nageenyaaf tasgabbii islaamummaa qaba beekii dhugaa rabbii
ilmi namaa akkamiin dhugaarraa gabaa islaamummaa dhugaa bilisummaa dhugaa islaamummaa qaba. Diddis fudhu jettee humnaan sin gidditu itti duuddu malee bilaash sin jibbitu. Sinfanyaa akraarii hundi shororkeessaa nama sodaachisan musliimni bineensaa akka namni jedhuuf ogguu oduu fidan gaarummaa islaamaa hin fedhan ni didan. Gaafa namni tokko kan maqaa musliimaa tasawaa balleesse aleellaan sacimaa. Miidiyaan addunyaa shororkeessaa jedhee mata dureen himaa. Irra guddaan oduu miidiyaa faranjii ittiin wal qabsiisan dhodhoo'insa fanjii. Badiinsan deebitee nama biraan taane sammuun fayyaa hin qabne yakkaaf manaan baane jedhanii dabarsan kaayyoo isaanii sana musliima ta'uu baannaan amantiin himanii. Nama dheebuu qabuu dheebuu bahuuf dhuga waan dhadhageesse hagam takka dhuga. Ijatee banadhuu itti siqii ilaali gaafii gaggaafadhuu dhugaa baruuf yaali. Hama dhugoomsitee akka karaa hin damne sammuu teessi niqiin sobni ragaa hin qabne atummaan qalbii tee nama dhugaa taatu. Qur'aana dubbisii karcabdeen hayaatu. Qur'aana dubbisii karcabdeen hayaatu. Rabbi karaa dhugaa sitti haa agarsiisu. Haqa daban qabneen wal si haa barsiisu. Haqa daban qabneen wal si haa barsiisu. Amiin. يا سلام يا سلام يا سلام ما شاء الله تبارك الله. Obsaayoo dubbistan dhaamsa koo gabaabdu isheenuu muraasa ergaa baay'een qabdu dhaamsi kootis kana yoo naaf dhageettanii anas dabalatee hundumti keessanii osoo addan qoodin dhiiraa fi dubartii miseensa muslimaa warri taane marti anaa fi atilleen warri dargaggeessaa dargaggoonni muslimaa jaarraa kana keessa mee of haa ilaallu nuti akkam jirra nuura islaamummaa rabbiin fuudhee nurra daangaa rabbii cabsuun kararratti yaanee saahiba shayxaanaa hundi keenya taanee muuziqaan jaalalaa zikrii keenya tahee fasaanni baay'atee addunyaa walgahe kamrii dabalatee aarsuu fi qamahuun ifaa biraa deemnee dukkaanaan dhamahuun fakkeenya godhannee yahudaaf nasaaraa kan diiniif duniyaas kan seenan kasaaraa osoo ifaa qabnu dukkana filannee fedhii ibliisii guutuuf gamtaadhaan simannee har'a fataa jennee yeroof yoo gammanne tasa duuti dhufti gaafa san salphanne onlaayina qorraan daataa kee banattee kaayyoo islaamummaa sirumaa dagattee haraama daladdu kan hojii godhattee rabbiin si argaara namas yoo dhokatte meeqa gowwoomsitee karaarratti hambiftee kabajaa irraa fuutee meeqa immoo salphiftee yaa dubara musliimaa maaliif akkas taate kabajaa mulqattee karaarratti baatee ni'imaa hunda caaltu rabbiin si badhaasee maaliree rakkinni karaarratti kan si baase kan karas si baase maaf tahuu filatte saahiba ibliisii karaan kun sin baasu lakki ofirraa dhiisi har'a shawwadamtee asiif achi kaatee kabajaa kee guddaa durriyyeedhaaf laattee boru ni gaabbitaa kasaaraa kee bartee uf duuba hin deebitu carraan si dabarte maaltu si dhamaase osoo qabdu diinii muslima taasisee si uume rabbiini fakkeenya godhattee nasaaraaf yahudaa ummata jallataa kan jara qalbiin duudaa sagaleen kee dhaga'amaasil jamaa kenna sagaleen dhagahamaa yoo hin jirre bilaasha qoonqati yaalle subhaanallah fakkeenya godhattee nasaaraaf yahudaa ummata jallataa jara qalbiin duudaa nutuu seera qabna diinii keenya bullaa otoo jara ilaaltee maaliif deemta qullaa akkasii laaffisuuf rabbii kee kadhattee daandii qajeelumaa ganamaan qabattee faashina yahudaa hundumaa tuffattee mallattoo muslimaa jalbaaba uffattee rabbiin si badhaasee abbaa manaa gaarii
yeroo gabaabdutti kan hin qabne xaarii yeroo gabaabdutti kan hin qabne xaarii karaan biraan jiruuf kanuma siif wayya fakkeenya godhadhu Khadiijaaf Sumayyaa fakkeenya godhadhu Khadiijaaf Sumayyaa lakki yaa dargaggoo lakki yaa shabaaba jireenya lafarraa baay'isee gabaaba jireenyi lafarraa baay'isee gabaaba sheexanni beekeera manni isaa azaaba kanaaf nu dhamaase karaarraan nu baasa kanaaf nu dhamaase karaarraan nu baasa bara akkanaan turre shababni islaamaa kan bara akkanaan turre shababni islaamaa kan gaaddisa taa'u gaaf guyyaa qiyaamaa dargaggoota jannataa saahibban qur'aanaa sheexanni sodaadhaaf kan hin deemne faana sheexanni sodaadhaaf kan hin deemne faana kan halkan dukkanaan masjidatti kaatu salaata hundumaa jamaadhaan salaatu faayidee firdoosi ammoo qubsumni isaati rabbiif wal jaallataa kan rabbiin kaadhime misirroo jannataa kan rabbiin qopheesseef fedhii kumaatamaa rabbiif jecha obsee karaa rabbi irratti dafqa meeqa cobsee fakkeenya godhannee isarraa waa barraa guyyaa keenya hin beeknu tasa duuneetarra guyyaa keenya bennu tasa duuneetarra Abubakar Usmaanii Aliyyi fi Umari fakkeenya godhadhu isaan irraa bari Hamzaa fi Khaalidiin fa kan seenaan dubbatu haqqi ol taasisuudhaaf kan garaan gubatu haqqi ol taasisuudhaaf kan garaan gubatu diina hamilee cabsuun kan dhamaasanii diina hamilee cabsuudhaan kan dhadhamsiisanii ifa islaamummaa kanuuf qabsiisanii rabbiin nu haa godhu rijaallan akka jaraa ufiif shahidanii kan nuuf baasan karaa ufiif shahidanii kan nuuf godhan karaa ani beekumsan qabu